Ministeerri muummee Abiy Ahmad naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaa wayita daawwatan simannaa ho'aan hawaasa naannichaatiin taasifameefii jira. Magaalaa Jijjigaa kanaan dura daawwachuu kan himan ministeerri muummichaa hojiileen misoomaa magaalattiitti hojjetaman faaya ishee dabalee jira jedhan. 60 ኪሎ ሜትር ገደማ መንገድ ከተማ ውስጥ ተገንብቷል። ወደ 10 ኪሎ ሜትር የሚጠጋ ወክዌይ ተገንብቷል። ዳንዲን ኪሎ ሜትር 60 ta'u magaalattiitti hojjetameera. ኪሎ ሜትር 10tti kan dhiyaatu daandiin adeemsa miilaa ijaarameera. Biqiloonni faayaaf oolan hedduun dhaabbataniiru. Manneen kumaatamatti lakkaa'aman ijaaramaniiru. Ibsaan magaalattiitti babal'ateera. Gabaasa nagaheen hammi walga'iinsa ibsaadhaa harka 4 dabaleera. Sosochiin misooma koriidarii yoo eegallu kan jechaa turre carraa hojii uumuu, industirii ala irraa bilisaa si'eessuu, duudhaa jireenya hawaasaa fooyyessuudhaaf gahee olaanaa baateera. Magaalota ammayyeessuun hawaasni tajaajila mijaa'aa bakka jirutti akka argatuuf yeroowwan itti aanan ni hojjetamaa sakeekan. በሚቀጥሉት 15-20 ዓመታት ማክሲመም አብዛኛው የማህበረሰብ የመኖሪያ ስፍራ ከተማ ይሆናል። waggoottan 15 har'aa yookaan yoo guddate waggaa 20 har'aa bakki jireenya hawaasaa hundi magaalaa ni ta'a. Yoo magaalota ammayyeessinu biyya mijooftuu ijoollee keenyatti dabarsina jechuudha. Magaalota karooraa fi tarsiimoodhaan yoo hin babal'isne iddoo tuutaa walitti siqanii dhiphatan ta'a. Yoo tarsiimoodhaan hin taane rakkoon ifaa, bishaanii, daandii fi manneen qulqullinaa maal akka ta'e ni beekama. Madda rakkoo ta'u. Naannoo magaalumsuun tajaajila mijataa fi fooyya'aadhaaf. Qaamolee fi gareewwan hojiilee gaggaarii akkanaa balaaleffatan daangaa imala biyyattii waan hubataniif hirkattummaan jiraachuu hawwu jedhanii biyyattiin qabeenya kuufamaa qabduun of dandeessee ni tarkaanfattiinis yaada isaaniiti. ለኛ የወጀንን የሚያስፈልገን የሚጠቅመንን እኛንም እናቀው የወጀንን የሚያስፈልገንን ከኛ ላይ ለዜጎቻችን የሚያስብ ከኛ ላይ ለሀገራችን የሚቆጭ waan nu barbaachisuu fi nu baasu nutu beeka. Waan nu barbaachisu hawaasa keenyaaf nu ol kan quuqamu nuyi ol kan misooma keenyaaf kan yaadu jira jedhanii yaaduun fayyaalessummaadha. Suni osoo hin taane waggaa kana mira akkanaatiin hin hafnu ture. Kanaaf cimnee hojjechuu qabna. Qaamolee magaalaa Jijjigaa haala durii irraa jijjiiruun ifaajaa turanii fi hawaasa naannichaa kan galateeffatan ministeerri muummee Abiy Ahmad hooggantoonni xiiqiidhaan kanaa ol hojjechuuf cichuu akka qaban dhaamanii jiru.